Miidiyaa kanarraa jaartii Muktaar kana xiqqoo namni harka irra qabu anumadha jedhee yaada. Karaa koomentis karaa viidiyoo hojjetanis namoota hedduu argee jira. Ani garuu xiqqoo harka irra qabuu barbaada. Maaliif namummaa isa jedhamu tokko jira. Garuu har'a na jibbisiiste. Jechoota ishee keessatti maal na jibbisiiste beektu viidiyoo irra caaltuu waraabde keessatti biyya Arabaa yoo isheen deemte qarshii ishee irraa jaanna. Isheen mucaaf jettee ergiti. Achitti umuriin ishee dhumaa. Dhugaa rabbii imimmaantu na qabate. Nadhoon Itoophiyaa rabbi biyyee isin haa nyaachisu. Dhugaa rabbii jechuun viidiyoo kana keessatti waa baay'ee hubadheen. Mucittii kana arrabsuu abaaruu osoo hin taane akkaataatti nadhoon Itoophiyaa nuuf yaaddu dhugaa rabbii dhalaa Itoophiyaa akkatti isin nuu yaaddan ani waan kana jedheen dubbadhu. Dhugaa rabbii waan mucittiin kun har'a dubbatte waanuma shamara Itoophiyaa nurratti yaaddu. Maal jette beektu? Viidiyoo ishee keessaa kan naa ta'e kana. Dhugaama jirtu dubbatte. Isheen achitti umurii ishee haafittu mucaaf jettee birrii ergiti nuti immoo asii birrii ishee nyaannatti. Har'a isheen akkas afaan baafattee haa dubbattu malee namoonni abbaa manaa biyyaa qaban jaalallee biyyaa qaban akkaataa kanaan dhugaa dubbachuu fi shamarri biyya Arabaa manni isheen ijaartu hin dhumu waan isheen gooti hundi hin dhumu yoo hojii jalqabde hojiin shamarra biyya Arabaa hin dhumu dhugaa rabbii isiniin jedha. Nama meeqatu mana takkitee ijaaruuf waggaa 15 irratti fudhata. Maaliif beektani? Nadhoo jira kaa. Agartanii waa isheen jette. Dhugaa rabbii mucittiin kun har'a waan adda addaa nu viidiyoo kana keessatti waa hedduu nu baafteedha. Dhugaa rabbii waan dhiironni biyyaa fi shamarroonni biyyaa nu gootemu dhugaa rabbii waan isin shamarra biyya Arabaa gootammo caaltuu bichaan miine dhugaa rabbii biyyeen isin haa nyaattu. Maaliif hamma kana jette intalli kuni isheen har'a dubbachuu isheetti baay'ee gammadeen. Dhugaa rabbii imimmaantu na qabate. Isheen har'a afaanii baastee haa dubbattu iyyuu malee baay'eetu akkaataa kanaan fayyadamaa jira shamarra qarshii biyya ijoollee Arabaatiin. Dhugaa rabbii jaalala fakkeessee nammee kan nyaachaa oola. Mucaa kee ergi mucaa keetti guddisa jedhee yoo ati kuma 20 argite isaan hin ga'u bari isaan hin ga'iin malee dhugaa rabbii warra biyya kana isaan har'a intalli kun dhugaa rabbii aarii kun natti kaafte. Aarii ani duraanuu qabu. Gubata ani qabu natti kaaftee viidiyicha keessatti dhugaa rabbii isiniin jedha. Isheen achi teessee umurii ishee haafittu caaltuun biyya Arabaa haa deemtu. Nuti immoo as teenyee qarshii ishee nyaannaa. Achii booda umurii isheen dhumaa waan si gootuun qabdu jette. Mee isin viidiyoo kana keessatti intaluma kana abaaruu arrabsuu osoo hin taane maal irraa hubattani? Shamarri biyya keessaa hagam akka isheen sidii yaaddu agartanii warra biyya Arabaaf. Warri qarshii keessatti obboleettii kooti, obboleessa kooti, abbaa kooti, haadha kooti, jaalallee kooti, adaadaa kooti, ilma eessuma kooti, ilma adaadaa kooti, intala akaakilee kooti lafa jalatti gadi akkalameeti warri biyya Arabaa kun warri qarshii ergina warra biyya. Yoo hojii hojjetatu ta'e malee, yoo mana ijaarattu ta'e, yoo haadha keessan abbaa keessan ta'e malee ergina biyyeen isaan haa nyaatu. Dhugaa rabbii viidiyoo caaltuu har'aa keessatti icciitiitiin gadi ba'e natti fakkaata. Viidiyoon kun caaltuu gadhiise natti fakkaata. Garuu waa hedduu mucittiin kun dubbatte dhugaa rabbii jechuun mi'a viidiyoo ishee keessatti yeroo ilaaltan of ilaalamee deebisaati. Jechoota isheen fayyadamte isheenillee haadha isheen jetteef caaltuun mucaa ishee isteen deemtu garuu jechoonni isheen jette dhugaama jirtu bara. Yaada biyya warri biyya nuuf qaban agartanii isheen achitti dulloomti umurii ishee fixxi nuti immoo qarshii ishee nyaannaa. Ishee kana bichaa miti bara kumaatama meeqa akkas jabar biyya. Biyyeen isaan haa nyaattu biyyeen biyyicha ammayyuu isinitti galagaluu qabdeetti ittoo isin galagalte dhugaa rabbii na aarsanii bara. Aarii kun akka haftee mucittiin kun dhugaa rabbii. Haa galatoomtu garuu baganuu dubbatte. Yaada shamarri biyyaa nuu qabdanis baga isin agarre. Dhugaa rabbii baga isin agarre. Baguma viidiyoon kunis icciitiitiin waraabame caaltuunis baganuu gadhiifte haati manaa Muktaar kun ka lammaffaa kun eenyu jettan maqaa ishee samarii nama jette atillee baga icciitii shamarra biyyaa gannuu baafte. Edaa isin akkas jettaniitu qarshii asitti nurraa fixxanii shamarra biyya Arabaa qarshii isinii erga. Isin immoo achi ijaarsa jala fiigdu. Akkasii bariyaanne dhugaa rabbii. Ebadarra maaluma agamaa xaqee viidiyicha dhaggeeffadhe osoo isin dhiisee ta'e. Okay. Inni itti aanu waa'ee caaltuu baay'een keenya caaltuu qeeqaa ka koomentii jalattis qeeqani mataan koo maaliif caaltuun akkas gootii barbaree maal akkas jedhee waa dubbachuun mucittii kana barbaree itti xiqqaata. Dhugumatti barbareen ikkoo itti xiqqaate. Mar'immaan ishee gubee kaballeessu itti xiqqaate intala kana. Dhugaa rabbii dubartiin tokko erga abbaa manaa namaa irraa fudhattanii kaatanii lubbuu namaatti hin fiigina.
qoy fayyaa qabdanii jedhaani bar dhugaa rabbi ndaa muktaarama maal jedhe maatti wal loltanii jedhe bar maaliif waan hundi han muktaare waan ta'eef maaratti wal loltan dhugumatti haga lubbuu walii baastanitti hinumaayyuu caaltuun simii dura caaltuu miinaa maali qoy akkamitti yaaddanii jedhaani bar warri biyyaa kun garaan keessanii akkamitti hima jabaata gar malee hima didee laafu onneen keessa moo onnee ka duraanii baastanii onnee dur nuti yeroo biyya jirru gara laafummaa jira wal jaalachuu jira waa baay'ee jira bakka dhugaa rabbi yoo rakkatti rakkoo waliin ba'uu jira kan ammaa kun karaa itti wal nyaatu bichaa barbaada leesh maal taatan rakkoo jira moo onnee ka biraa ka duraanii kan nuti baastaniitu ka biraa keessa gashattanii dhugaa rabbi nama ajaa'ibdanii bar innaa caaltuun dubartii cimtuudha dhugumatti akkuma dura isiniin jechaa ture caaltuun dubartii cimtuudha namni akka gowwaatti gadi jedhu gaafa qabe gadi siniisu dhugaa dubbachuuf intalli kun goboziidha silkii umashee akkaataa kana irraa fudhattee icciitii keessa yaasuu isheeyyuu gobos dhugaa rabbi caaltuu jechuun bakka dubartii jabduu jechuun dubartii akkasiiti dhugaa rabbi jechuun intala kana hiite haa garaftuyyuu waan adda addaa yoo gootu yoo dhugaa dubbachuuf keessi koo dada'abaa ture maaliif akkas gootii fi isheellee dubartii taatee dubartii akkana gochuun maaliif barbaachisee kan jedhamuuf ani baay'ee takka aaraa ture garuu waanuma wanti miti dhugaa rabbi bakka hin jiraamedha waanuma badaa nama gaddisiiftu miti jechuun mucayyoon suni nama gaddisiiftu dhugaa rabbi waan takka nama gaddisiiftu maalibboo namni akkamittiin jaarsa fudhatee ka'ee gara lubbuutti immoo deema dhugaa rabbi hinumaayyuu viidiyoo waraabbachuun isheen seenaaf kaawwachuuf akka yaada isheetti seenaaf kaawwachuuf garuu hin taaneefi icciitiin jalaa gadi baatee jirti icciitii caaltuun baastee jirti caaltuun seekii fudhachuun ishee baay'ee takka ishee gargaaree jira garuu intalli kun mujiriima dhugaa rabbi isiniin jedha mujiriima itti warri araba mujiriima dhugaa rabbi intalli kun sirriitti mujiriima dhugaa dubbachuuf mujiriima masa dhugaadha maaliif gara laafummaa caaltuuf hin qabdu inumaayyuu amma mucaa kee fidii mucaa keessii guddisaa itti dhugaa rabbi soba ammatoo muktaar mucaa kana fidee hin jibbiti mucaa kanaaf muktaari mucaa caaltura fuudhuu hin qabu an akka yaada kiyyaatti akkasiika caaltura yoo fuudhe akka amma fakkartu kanan taatu intaloon kun sirriitti kan caaltuurratti iyyuu waan kana yaadaa jirtu mucaa irratti immoo maal akka ishee yaaddu tilmaamuun badaa hin ulfaatu jechuudha kanaaf an dhugaa dubbachuuf barbara itti xiqqaata akka yaada isheetti yaada hedduu isheen qabdu yaada miidhaadha jechuun osoo illee caaltuu reebaa akkas hojjette haa ta'u garuu isheen haga caaltuu maraashituu fi yookaas immoo akka caaltuun biyya arabaa deemtu muktaaruma sana ifteeyyuu biyya arabaa deemtee qarshii haa argitu nuti irraa nyaanna isheen immoo achitti haa dulloomtu yaada akkasii garuu kun yaada fudhatamaa miti dhugaa rabbi mucayyoon indee yaadni isheen qabdu dhugaa sirrii miti garuu an akka yaada kiyyaatti osoo amma yaada nama takka yoo si ajjeesu dhufe yookaas immoo akka isheen amma jettetti summii wayii waan takka akka isheen muktaariin jibbu gochisiisu ufte waan ta'eef garaqee caaltu osoo ana caaltuuti viidiyoo iyyuu waraabu ture waanuma godha oksaatti dhugaa rabbi viidiyoo waraabu maaliifi nama lubbuu kee baasuu dhufe waan ta'eef innumaa ergi jireenya kee diigee ka'ee namni tokko amma immoo ufee gara mana kee sitti xonqolaa wayii sitti gochuu yeroo dhufu kana viidiyoo waraabuu osoo hin taane qaxaqqaxxee akka shunkurtiitti akka araboota kan si baalaatti gadi gatta kanuma qorichi maaliifi namni sunu si hiluu dhufne jechuudha fayyaatti harka laattaare dhugaa rabbi kanaaf itti xiqqaate jechuudha barbareen akka yaada kiyyaatti itti xiqqaate muktaari jaanjee jira maaliifi muktaariin hin qeeqina sababiin isaa nama akka intalli kun yaada adda addaa qabdutti muktaari waa gootetti jedhe yaadaan baay'een keessan muktaari jibbaa lolaa turtanii namni immoo gaafa wayiin tuqame jireenya isaa ni jibbaa karoora isaa akka duraa hin gataa ka gara ishee kanaatti deebi'a jechuudha intaloon kun bofa dhugaa rabbi sirriitti bofa jechuun maal gootare an dhugaa dubbachuuf intala kana qeequun barbaanne garuu jechoota isheen amma silkii keessa caaltuun gadi babbaasaa jirtu yeroo argu baay'ee ulfaatti inda'uun waan sammuu ishee keessa jiru bakka akka bofaatti si iddan marzii ta'e amma isheen biyya arabaatti haa dulloomtu qarshii nutti ergitu mucaaf jettee nyaanna namni akkatti yaadee haasa'u jiraan kanaafuu
nama gara fuula duraatti nama waliin jira osoo hin taane nama fira kee fakkaatee si ammatee si iddoo barbaadu mucayyoon kun nama akkasirraa immoo fagaachuu qabda jechuudha. Yookaan fagaachuu yoo inni gibbii keetti akka carraa si'uuf immoo waan gootu gochuu. Dhugaa rabbii karaa amma rabbumatu fide harka caalaa baay'ee ulfaatti dhugaa rabbii ani ilmi namaa agamitti akka walii yaadu bakka akkamii hagam bakka onneensaa kun hagam akka walii yaadu viidiyoo kanarraan waa baay'ee baradhe. Keessaafuu waa'ee biyya arabaa sanarratti baay'ee bakka maal jedhee isinitti hima dhugaa rabbii namni akka koo aartanii tan jirtu jedhee hin yaadu akkuma isheen amma jette kana biyyaallee akkasuma nu gochuu jiru ta'innaa osoo hin taane sirreematti bakka. Kanaaf ani gara baay'eetti yaade viidiyoo har'aa kanaa dhugaa rabbii miira keessatti nagashee hinumaa bakka dhugaa rabbii maal jedhee isinitti hima. Dhugaa rabbii keessaafuu warri biyya ilaashee isaan nuu qaban isheen achitti haa dulloomtu qarshii nu ergi bakka isheen jette sanatti dhugaa rabbii onnee kiyya lamatti hiree deebi'e jechi suni onnee kiyya lamatti na baase jechuudha. Dhugaa rabbii mee viidicha irra deebi'ee dhaggeeffadhaa deemaatti viidiyoo Muktaar jala baay'ee takka itti aartan itti gadditan dhugaa rabbii garuu namoota hunda akkas jedhaa beeki isheen ifa baaste haa dubbattuyyuu malee warri biyya akkatti nuu yaadan yoo dulloomte yoo duute dantaa keeti garuu agatti jirtu sitti fayyadamani sirraa fayyadamani dhugaa rabbii isheenillee kunoo akkasuma karoora ishee qabdu himattee jechuudha. Kanaaf kan barbara sitti xiqqaate habiibti dhugaa rabbii barbara irraaf jalaan sitti ulu asiin dhugaa rabbii sitti xiqqaata.